dubbatan no jallan jechisisu Mega jedhen tarreessa innoo lakkoosa dhaabe Olmaakee waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe Maatiin jedheetan ibsa innoo madaalli dhaabe Olmaakee waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe Osoo nan hin dhalaatin waaqni sanaaf yaadde Waloona badhaafteetta homaa keessaa barbaadde Atoo maalirraa feeta gara kee maaliin ciisa Oguddoo qabeenyaa koo galata si baay'isa Maaliidha jaalalli kee sammuu koolonnaa boolte Ulfaadhu waaqayyoo koo haadhaaf abbaanaaf taate Gari kamne kan gadi yetame sira ka gofta ko inni na ugese natti dabalame sikesa tararke na to simbo gari jireenya bigutu inni na torche na matla dabale barjon ka ulfatu abdi ko naftate tada hobga chanako sirratti gatadera yaadu ibrako Makake amana de bayede megala Gadis nike kofta ko gurga gari chala Olmaake isa gota kofta ko mani basu Kayeta wadu bata no jallan jechisisu Mega jedhen tarreessa innoo lakkoosa dhaabe Olmaake waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe Maatiin jedheetan ibsa innoo madaalli dhaabe Olmaakee waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe Osoo nan hin dhalaatin waaqni sanaaf yaadde Waloona badhaafteetta homaa keessaa barbaadde Atoo maalirraa feeta gara kee maaliin ciisa Oguddoo qabeenyaa koo galata si baay'isa Maaliidha jaalalli kee sammuu koolonnaa boolte Ulfaadhu waaqayyoo koo haadhaaf abbaanaaf taate Koma komuture katabora fadde Vitamin ke koti wala lanu dabe abdi ko kutade Gafa mudama ko na jinna banne beriya to kolle Ozonin alati yadan wana kabde gofta sinnalale Balballi ke gofta ko narratti maname Sagalin najabe so sabran argame Gadam maksudubin ke lafa ol nakase Ayyan ke rakko ko na irrambachise Olmaake isa gota gofta ko mani basu Kayeta wadu bata no jallan jechisisu Mega jedhen tarreessa innoo lakkoosa dhaabe Olmaake waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe Maatiin jedheetan ibsa innoo madaalli dhaabe Olmaakee waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe Osoo nan hin dhalaatin waaqni sanaaf yaadde Waloona badhaafteetta homaa keessaa barbaadde Atoo maalirraa feeta gara kee maaliin ciisa Oguddoo qabeenyaa koo galata si baay'isa Maaliidha jaalalli kee sammuu koolonnaa boolte Ulfaadhu waaqayyoo koo haadhaaf abbaanaaf taate Kesas kodan kabu ejani yulalo Harki ke tulota warana golgani warana radige Mbona gani fako kesa mulane kesa sinarge Kafana ane etin marame walame
Seetun irraa tarsaasee waaqarraan argame kennaa waan hundaa caaluu naaf laattee taate maqaa koos katabdeetta galmee waaqarraati. Olmaa keessa goota gooftaa koo maaliin baasu kayyeetan waa dubbaadhaan naannoo jallan jechisiisu. Meeqa jedheen tarreessa innoo rakkoosa dhaabe olmaa kee waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe. Jedheetan ibsa innoo madaalii dhaabe olmaa kee waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe. Osoo nan hin dhalaatiin waan gaarii sanaaf yaadde kunoo nama dhaabdeetta homaa keessaa barbaadde. Haatoo maallarraa feeta garan kee maaliin ciisa omudduu qabeenyaa koo galata si baay'isa. Maaliidha jaalalli kee sammuu koo lolnaaf oolte ulfaadhu waaqayyoo koo haadhaaf abbaanaaf taate.